Akkam jirtu, nagaa keessanii? Nagaa Waaqayyoo siif haa ta'uuni. Isheen kuni Faasikaa, isheen kun Ijii. Har'a walitti araaramne, inni irreecha irratti, irreecha Dubaay irratti walitti araaramne. Waan tokko dubbadha jettanii, warra naaf Tiijii walitti araarsuudha jettanii dhamaatanii. Bu'aa bayii baay'ee baatanii. Akka inni walitti firoomsuudhaaf. Isin jaalanna, yoomuu isin hin dagannu. Aniif Tiijii homaa wal lolluunii walitti araaramne irra kunooti. Galatoomaa isinis. Galatooma. Baay'ee dhamaatanii isin beeknaani. Faasikaa nu galatoomsadhaa. Galatooma. Warri wal loltan araarama, araara wayya miti. Waan dumtuu hafuuni wayyaan waaqa karaa wayyaa. Jaalalatu bareeda. Namni yoo lole wal taraarsuu wayya malee jidduu kaatanii nama wal nyaachisuun gaarii miti. Homaa isin hin godhuun. Araaramni agartanii miti. Garuu lafatti haftanii. Eenyudhaan jettaa ibbaalim. Yooyyaa, ashama harka fuunee, kabajamtootaa fi hordoftoota koo, akkam jirtanii? Fayyaa qabdanii? Ani fayyaan qaba, galata Rabbi. Egaan kabajamtoota fi hordoftoota koo, nama guyyaa baay'eedhaaf, yeroo baay'eedhaaf nurraa gar miidiyaa kanarraa fagaatee yookiin immoo iyyuu xiqqoo gaagaamsi xiqqoon takkaa jidduu isaaniitti argamtee har'a qabadheetiin hin dhufe jechuudha. Duraan dursee baga Waaqayyo walitti isin deebisee, baga araaramtanii, baga araara buufattaniin jedha. Egaa biyya lafaa kanarratti namni wal jibbuun bu'aa hin qabu. Jaalalatu faayidaa qaba jechuudha. Waan hunda keessattuu wal jaalachuu fi wal kabajuun barbaachisaadha. Maaliif, namni kamiyyuu jireenya mataa isaa jiraataa, akkasuma immoo kan of danda'u ofii isaatii fi kan jiraachisu mana isaati. Egaa namni jaalalumaa fi kabajumaaf wal faana jiraata waan ta'eef, duraan dursee Faasikaa, hedduu takka si galateeffadha. Ijoollee kana walitti fiddee araarsuu keetiif guddaa takka galatoomi. Ittaansee immoo isinillee isheedhaaf dhageessanii raawwattanii araara kana tole jettanii araaramuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Egaa hunda keessaniiyyuu aga guyyaa har'aatitti tokko keessan gargar hin baasne. Maaliifin, yeroo itti dubbiin turettis ta'ee ammattis ta'ee jaalalli keessan ani isiniif qabu tokkuma jechuudha. Garaagarummaan hin jiru. Immoo ittuu immoo amma daran akka isin jaalladhu na taasistanii. Maaliifin, namni tokko walitti mufatee gaafa waan sana immoo baree irraa balleessa isaas ta'ee balleessa isaas ta'uu baatee waan hundarraa hubatee deebisee immoo araara buufatu baay'ee takka namatti tola, hedduu nama gammachiisa jechuudha. Egaa kanaaf iyyuu baga gammaddanii, baga araaramtanii. Guyyaan kun immoo guyyaa addaati. Guyyaa irreensati jechuudha. Baay'ee takka namatti tola. Haara bareedduu takkaanidha kan isin dabarsaa jirtanii. Maasha Allah isiniin jedheetiin hin jira. Rabbiin isinirraa haa jaallatu. Faasigaayyee, guddaa takka galatoomii. Asumaan immoo dhaamsi sii qabu, hedduu si jaalladha, hedduu si kabaja. Kanaafiyyuu jabaadhu, jajjabee teenya. Fakkeenya nama hundaati ati siin jedhaa, jabaadhu. Waan kana gochuu keetiif immoo guddaa takka galatoomi. Akkasuma immoo Tigistiye, የኔ ማር፣ የኔ ቆንጆ፣ እኔና አንቺ እንተዋወቃለን። Already በውስጥም እናወራለን። እንግዲህ በጣም ደስ ብሎኛል። Baay'ee takka ደስ na jedhee jira. Baay'ee takka gammadeetiin hin jira. እንኳን ደስ አለሽ ብዬሻለሁ። እሺ ማማዬ፣ baga gammaddee. Maalifiin, namni nama jaallatu tokko obboleessa koo yeroo rakkoo fi yeroo gammachuu na biratti argama. Akkasuma immoo obboleettii tiyyaa yeroo rakkinaa, yeroo gammachuu na biratti argamti jedhanii wal abdatan takka waan xiqqishuu takkatti gaafa gargar fagaatanii nama gaddisiisa. Jechoota baay'eetu immoo keessa namaatti illee burqaa, jechoota baay'eetu jedhama. Alarraayis akkasuma immoo keessa keenyaa illee jechuudha. Fakkeenyaaf, nama tokko faana gaafa kaleessa wal jaalataa turre, kaleessa gaaris yaraas waliin dabarsinee, har'a immoo carraa ta'ee nama tokkoon yommuu gargar fagaannu jechoota baay'eetu darbatama, gochoota baay'eetu godhama. Garuu immoo waan hundumaa sana garaa bal'atanii waan hundumaa sana danda'uun barbaachisaadha. Egaa kana hunduma keessattuu immoo wanti hundinuu darbeera. Wanti darbatames, wanti dubbatames hundinuu darbeera. Darbee kan darbe immoo har'a araara godhattanii jirtu. Egaa ammayyuu. Araara godhattanii jettu gammannee akkasittiin harka cabacabuu qofa osoo hin taane, qulqullinnatii keessa keessaniin araara isee qulqulluu sana jechuudha jira miti, araara isee qulqulluu isa oduu namaa asiif achi deemtee hin dhaggeeffanne, isa wantoota namni jedhu gurratti hin gashanne, araara isa akkasii Rabbi isiniif haa taasisu. Jaalalli keessan kan kaleessaa kan dheengaddaa suni itti daddabalee itti daddabalee oolee bulee itti isiniif haa daddabaluun isiniin jedha. Kanaaf iyyuu dhaamsi nan isinii qabu yoo jiraate ammallee jechuudha. Namni akkuma namni gaariin jiru, namni waan gaarii namaa hin yaadne irree jira jechuudha. Kanaaf iyyuu oduu namaatii fi wantoota namni jedhu dhaga'uu dhiisuu. Ofitti amantanii raawwattanii, wantoota darbe hundumaafuu dhiifama jettanii, erga dhiifama waliif gootanii, wantoota darbe yaadattanii, ati akkana na gootee, ati akkas na gootee, ati akkana jettee, ati akkana jettee, ati akkana taate, ati akkana taate. Namni kamiyyuu ofiif of jiraachisa malee namni nama jiraachisu hin jiru. Biyya kam keessayyuu jiraadhu, lafa kamiyyuu jiraadhu, biyya lafaa kanarratti ofiif of jiraachiste jechuudha. Yoo ati fayyaa hin qabaanne, yoo ati hin hojjetanne, yoo ati hin fiigganne, namni siif hin fiigu. Yoo ati hin hojjetanne, namni siif hin hojjetu. Yoo ati hin xaaranne, namni siif hin xaaru. Kanaaf iyyuu ammas jechuudha, oduu namaa hin dhaggeeffatina. Oduu namaa jidduu keessan hin gashina, nama jidduu keessan hin gashina. Jaalala keessan isa dheengaddaa kaleessaa sanaatti akkasumaan itti nuuf fufaan isiniin jedha. Kanatti aansee guddaa takka galatoomadha. Hedduu takkan gammade. Galatoomaan isiniin jedha, dhugaa baay'een gammade, gammachuu kan koo asumaaniin ibsadha. Galatoomaa, araaramuu keessanii fi guddaa takka galatoomaa. ፋሲካዬ በጣም ነው የማመሰግንሽ። Thank you, thank you፣ እናመሰግንሻለን እነዚህን ልጆች ስለ አስታረቅሹ ነው አይደለም የሚባለው? ወይኔ አማርኛ የተባቱ ይመጣል ይመጣል፣ እንዴ ትንሽ ትንሽ ይመጣል እኮ ፋሲካዬ። አንቺም እኮ ኦሮምኛ እያረግሽ አይደለም እንዴ? እየሰባበርሽ ነበርሽ አይደለም? እኛም እሞ እየተሰባበረ ነው የሚባለው አይደለ? Sorry። ወይኔ ግን እኔ እኮ ከሰው ጋር ሳወራ እኮ በደንብ ነው የማወራ፣ ግን በቪዲዮ ላይ እንትን አይልም፣ ጎበዝ አይደለሁም። በአማርኛ አየየየ በዳዴ ነው ማስኬደው፣ በዳዴ ነው የሚሄደው። አየየየ እና ለማንኛውም ደስ ብሎኛል። ደስ ብሎኛል፣ ደስ ብሎኛል፣ ደስ ብለናል፣ ደስ ይበላችሁ፣ ደስ ብለናል። ደስ nu jedhee jira, gammannee jirra dhugaa Rabbii jechuudha. Maaliif, namni nageenya gaafa godhatu nama gammachiisa. Hedduu takka gammannee jirra. ትግስትዬ ማርዬ እንግዲህ ያው የሰው ወሬ አትውሰጂ እሺ እማ፣ ወሬ namaa hin fudhatini የኔ ማር፣ የኔ ቆንጆ፣ የኔ ወለላ እንዲህ ልሻለሁ እና በቃ bye bye, nagaan tura. Kabajamtoota hordoftoota koo, namoonni haaraan akka carraa gara chaanaala kanaa dhuftan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'aadha. Namni immoo maatii keenya taatanii jirtan like, share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Kana hundumaan gootaniif galatoomaa. Hedduu sin jaalladha, hedduu sin kabaja. Lafa jirtanitti nageenyi Rabbii si waliin haa jiraatu. Nagaan naa tura, bye bye.